dhukkuba kan cabsu xibaara kan cabsu digimtii kan cabsu dukkana kan ari'atu ergamaa dhukkubaa kan nyaatu afura xuraa kan rukutu humna bofichaa kan waraanu sinibeera sukkuma harka keessa wanti dhiiga Yesuus jecha sukkumi cal jedhi sukkuma harka kee wanti dhiiga Yesuus jedhi sukkumi dhiiga Yesuus jedhi sukkumi abiddaan sukkumi xibaara harkaan si qabu milkaa'u tosh harkaan si qabu milkaa'u duuta harkaan si qabu milkaa'u sukkumi cal jedhi amma dhaabisi jedhu sukkumati amantiina sukkumeeti abiddi akkuma harka kee lama kana gidduutti ho'aa jiru abiddi waaqayyoon ho'aan diina kee galaafata in galaafata sirraa kaan dibata faarfannaadhaan kaan dibata raajummaadhaan kaan dibata lallabaatiin kaan Kiristoosin dhugaa ba'uudhaaf dibamaa galaafata si argatu dibata si barbaacha dhufe magaalaa guddaa keessaa dhufe miti samiirraa see dhufe biyya laatii dhufe miti biyya waaqarraatii see dhufe galgala kana dibata haaraa sinibeera dibata sacaalu mataa keessan irra kaadhaa harka mirgaa harka tokko ol kaafadhaa gatoole dikaatraa shekemeeti faala doosan bahatreedi gloora booya hina dadaboosan dalaba janama sekatraa diya katroo dulobush gileede didessi katlaara diimenti faala diira lasukiroo banaa fuudha Lora labada nama janala labas ulee harka namaa keessa jira garuu kophaama fiiguun argaa uleen kun dhufanii mana kana seenanii nama sadi harka galaniiru namoota sadi mana kana keessa dhaabatanii jiran arrumaa kaaseen hojii ittiin jalqabeedha arrumaa kaasee jedha raasota kraada matraafa hadolobora galanii waan naareeban qabuudha waaqayyo galanii waan ittiin caccabsuun qabaayedha waan ittiin lafa kaasuu qabaayedha akka keekala Setra rebu, ule digete rebu, ule buddha rebu, ule toshata rebu, ule jarusha galafatu, akaket rasera, Magaya Susun, Hallelujah. Losandula mashik mara diandoro. Lora di la shekarato namanda Lera de la batana masekat lara di nemendi vila dulo bush Tukumtani turka kesa walit harka Quran ika Yesus jira jeda Tibari nandandau jeda Dukuni nandandau jeda Hallelujah Nama simberi jiru kaba Abah nama simbera jiru ejjela tayyaze Cidi kun siif qophaa'e kan keeti Cida kanatu kan keeti waa fudhattee baata waaqayyotu humnaaf abiddaan galgala kana carraa kee bakkee baasa warri hammar'aatti si nyaachaa turan har'aa kaasanii nyaatamu warri hammar'aatti si dhiphisaa turan gargaari nama si bira jiru qabi gargaari maqaa keerratti kan hojjetan uffata keerratti kan hojjetan maqaa keerratti kan hojjetan dabtara keerratti kan hojjetan ba'uu galuu kee kan nutti dhufan ergamaa du'aa ergamaa saaxinaal ergamaa lusifer afura bineensichaa afura waaqicha bara seenaa saguyyoota gara dhumaa nama nyaatu saguyyoota gara dhumaa reeffa nama gochuu barbaadu ergamaa duudummaa ergamaa jaamummaa bita keerra kan jiru mirga keerra kan jiru kaabarra kan jiru mirgarra kan jiru afura du'aa afura dhukkubaa mana keerra dhala keerra jireenya keerra Acceesera fayyaa keerra acceesera nagaa keerra acceesera dhiiga keerra acceesera lubbuu keerra acceesera biyya keerra acceesera sammuu keerra jawwee nama nyaatu dha'eera gooficha dha'eera bineensicha dha'eera dha'eera fayyaa keerra dha'eera nagaa keerra dha'eera dabtara keerra dha'eera dinagdee keerra
era fayyaa keerraa, era abjuu keerraa, era dhala keerraa, era ollaa keerraa, era qe'ee keerraa, era dibata keerraa, era lafa qalarraa, humna nama baaruudha era, humna toshaadha era, humna jawweedha era, humna waraabessaadha era. Murtuuttee Waaqayyoo uleen harka Waaqayyoo keessaa gulufee dhufe galgala kana diina kee galaafateera. Galaafateera. Hallelujah. Galaafateera. Daaloo sankaatlaa diyamaa sheheboora. Mees keessa kan si dhukkuba harka keessan gara gooftaatti ol kaafadhaa. የትኛውን በሽታ ይሁን dhukkuba akkama ta'u na dhukkubaa jira kan jettan kaasaa gara gooftaatti. Na dhukkubaa jira kan jettan harka keessa Waaqayyotti ol kaafadhaa hin fayyitu. Tola fayyitu qorichi kamiyyuu lafarraa kan namaa kennamu jiru Waaqarra namaaf kennama. Amma hin fayyitu. Karaa deemanuu dhaggeeffachaa kan jirtan hin fayyitu. Garaacharraa onneerraa dhiigarraa dhukkuba sukkaaraarraa hin fayyitu. Suusii garaa garaarraa hin fayyitu. Ba'aa baattanitti rakkattan hin fayyitu. Dhukkubsataan mana keessa jiru hin fayya. Oluma qabadaa sirraa sondaraa diyaanaa seekapeetii faala diyaa. Kottaa gara kana gara kottaa deddefaati. Kottaa harkaan sin qaba. Harkaan sin rakaa dafa kottaa. Isin dhukkubaa kan jiru kottaa gara kana. Isin dhukkubaa kan jiru kottaa gara kana. Yeroon kun yeroo fayyina keessaniiti. Yeroon kun yeroo fayyina keessaniiti. Maqaan Yesuus Kiristoos dhukkubaaf dhibee hundumaatti akka nama fayyisu caafameera. Waaqarrattis lafarrattis maqaan nuti ittiin fayyinu maqaa Yesuus Kiristoos duwwaadha. Omna maqaa Yesuus Kiristoosiin. Askeetni tokko inni ta'ee dhufu baay'ee kennaa deemas waan tokko. Homaa fayyadara. Naannoo mala maluun tokko jiru ni taa'ee yoo ta'u. Gooftaa Yesuus amma yoo si fayyise dhugaan baata torban kana ilaaltee ishee gifti maal si dhukkuba? Kaleenis mataanis na dhukkuba. Harkis. Amma mirga sirra ture. Kaleen irra ture. Mana yaalaa dhatteetta? Nan akka si dhukkuba. Akkanatti. Gooftaan akkasii fayyisuun amantaa ka? Shaatoo maal si dhukkuba? Dudda kee si dhukkuba. Ammam sirra ture? Jenda bara. Amma sitti dhagaamaa jiramni? Amma gaan fayyitaa. Hin fayyitaa. Gifti maal si dhukkuba? Onne. Maatti barte akka onne si dhukkuba? Yaalamteetta? Dhukkuba onnee qabda. Gooftaa Yesuus ammaan bilisa akkasii baasuun amantaa? Eeyyee. Kotachaas inni kunis dhukkubsataa ni qabameera. Arrab galgala sadhumaa keessa caraanii ba'uu qaba gurbaamu. Jabaadha kanadha. Yeroos addanaa warra kanaaf kadhannu lafa jiru dhukkubni biyya kana keessa rukutama. Namoonni amma sagalee kana baadiyyaa gadi fagoodha dhagaa jiran bilisa ba'u. Ergamoonni Waaqayyoo namoota baay'ee bilisa baasu. Haaleluyyaa. Haaleluyyaa. Maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Buleetti ishee kana buleessi afuurri Waaqayyoo ishee yeroo buleessi koo fudhatu jireenya keetti dhufee bu'ee deebi'a. Jireenya keetti bu'ee deebi'a. Qalbii keetti bu'ee deebi'a. Dukkanni jireenya keerra jiru ari'atee si gammachiisuudhaaf Waaqayyo carraa sii baaseera. Kottu wanta si lolu jira jireenya kee lola, afuura kee lola, baatee galuu kee lola, nagaa kee lola, si naafa. Ifa ulfinaa si keessa jiru kana nyaatee qalbii kee dhiphisetti boqonnaa si dhowwachuu afuura kee boqonnaa kutee abdii kee awwaalee akka ati gooftaa kanatti gurgurtu gochuu barbaada. Galgala kana gooftaan Yesuus keessaa galaafata. Sasi gaadu sirraa cabsa. Sasi nyaatu sirraa kaasa. Gaddatitti gaddite sana gooftaan sirraa kaasa. Madaatitti maduufte sana gooftaan hin fayyisa. Dukkana jireenya keerra jiru gooftaan ari'atee ifa haaraatti bakkeetti si baasa. Humna maqaa Yesuusin sirratti ta'eera. Harka keessan gara kanatti qabaa namoota kanaaf. Maqaan fayyinaaf kenname maqaa Yesuus Kiristoos. Arraa jalqabee dargaggeessa nanaa sin ajaja. Ammaa jalqabee fayyinni kee akkas kan kee ta'u. Fayyitee akka ati haftu. Dhiitoo deddeebi'ee jireenya keerra jiru kana ayeera si keessa. Ayeera si keessa. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Gadba Yesuusin. Gadis. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Keqibaatu yotenessa tooffaalle. Qibaaticha kan kee dibaticha kan kee fudhatta waan jiru rakkina sirraa caccaba jedhamee caafameera. Daakeera sirraa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin dhukkubi kalee dhukkubi onne harka kan qabde sammuu kan qabatte mataarra kan jirtu onneerra kan jirtu bara fagoodura kan gamadatte ergamaan du'aa
ergamaan saaxinaa afura seexana afura dhukkuba baattee adeemtu baay'ee galgala kana nama kana keessa baay'ee lubbuu kana keessa arraa jalqabe. Afura mura, afura tosha, afura karabago, afura biya fagote do. Daf. Afura maltet. Duman afura maltet. Malet. Afura maltet. Oh, saat ini makanya Yesus Kristus satu makan. Afura maltet. Afura maltet. Afura maltet. Maka Yesus Kristus. Maka Yesus Kristus. Afurman. Afur tosha. Afur buddha. Afur manyak. Afur jawe. Dikasih. Elashenita. Ucashe bulu buci dejita. Samushe kabat dejita. Harkashe kabat dejita. Afur digempirat. Ucashe buci dejita. Afaan mucaashe qabu kan gootanii jirtu harka ishee hiitanii jirtu sammuu ishee hiitanii jirtu biladhaaf laata maaliif Digira kishino jette mara nolle kishino mattu nolle kara kishino mure kamara toka kan kumari kara no tichado kare odi sharkatti ne ajre mal kaptani jirtu esa kaptani jirtu akara tichado ko goste to jira Mucashe margotan. Margotan dupa. Mucashe kamne. Kana politician mucashe. Mucatti aman saka. Itu saka. Dupa dubeta. Setan saka. Nekasan. Afutani kamatan. Esa sharayu. Mucasan mucaan kun arraba isheen dubbatu gurri isheen dhaga'u afurri kun sirriitti dhaame jennaan mucattiin afaan ishee dubbattee baatti baga kana harka keessa jees qabaa gooftaa Yesuus kanaan nu erge lafa kana dhiigalee ta'uu gadiif hin baatamu ba Marachuuf digalte hindandees ilma waaqayyootu si qabe abiddijatu si qabe dhugaa wangeelaatu si qabe hafuura waaqayyoo si qabe ilma waaqayyootu si qabe hindandees hin maraachitu hin nyaattu eegasin afutaatanii jiru mucaa sanarra meeqa taatanii jiru Tadi taatee jirtu hindeetu qaam hindeeta harka ishii kalee ishii sammuu ishii qabadhee kan jira qottoo garaa ishii qabeetan jira kottee ishii qabeetan jira birrii meeqaan itti dakkamamtan 4,800 mucaa sanarrattoo Mekki mucaa seetanicha qabate. Ati seetanicha wali beektan? Walbeena. Inni gazabni ittiin baane. Tola qabatan. Inni ganzaba malees torban kee yoo wal guurratee si walitti gattaama. Hindeemta keessa. Ammaa kaasee jedhe. Ammaa jalqabe jedhe. Dhiiga Yesuusiin. Billaa Yesuusiin. Waraanameera. Maqaa Yesuusiin. Gubadheera. Anis harka ishee hiikee, kalee ishee hiikee, mataa ishee hiikee, onnee ishee hiikee, mucaa sanarraas, mucayyoo kanarraas, arraba isheerraa, gurra isheerraa hin deemna. Sagalee guddaadhaan jedhe. Si'a afur iyyinee torban keenya iyyuu ni deemnaa. Jalqabtaan jalan. Tokkodhaaf lama sadii
Isaluma. Yaike sonari kole chatin. Father, in Jesus' mighty name. Father, I'm not equal to chatting. Father, humna maqaa Yesus Kiristoosin ergamaan diqimtiin xibaara waraanameera. Ameen jedha sagalee kee Lukaasi. Waraanameera biyya keerra, ala keerra, gaa'ila keerra, arjuu keerra. Jikajas. Tokko finkaran, tokko luftee turte tokko. Eessa keeti? Dudda keeti. Miila kee fidda. Harka kee balleessi. Gooftaa nama si qaqqabata. Humna fuula qulqulluu gara kee dhufa. Warri qabdan dafa argamsiisa. Dafa argamsiisa hojjufaa. Tokko lama sadi. Humna dhiiga walichaatiin dudda kana keessa. Tokko lama sadi. Name of Jesus Christ. Daf. Paralaayizii gootanii manatti galchuudhaan. Dudda kanatti kan ramadamtan. Maqaa isheetti kan abboomamtan. Yeroo malee ishee jireenya ishee fudhan kan baatan. Tokko lama sadi. Dudda kana keessaa maqaa Yesuus Kiristoosiin dhiiga walichaatiin nagaan si haa qaqqabadhu dudda keessa miila keessa daf dhiiga Yesuusiin fayyina amma siifata. Amma siita maqaa Yesuus Kiristoosiin. Amma siita. Qabadhu sodaatu dudda kee amma siita. Humna dhiiga Yesuusiin. Baay'ee sirraa ifadheera bara bara. Qaqqabadhu. Onne kya Allah jalqabe onne Yesuus waraaname bilisa bayi. Tokko lama sadi amma jalqabde onne kana qaqqabde keessaa soqte. Keessaa deemu. Yeroo duutu qabu. Yeroo nyaatamtu qabu. Dhibeen onne gooftaa Yesuusiin salphaa. Amma onne dhukkubanne bilisa qabaatu ishee jajjeera. Maqaa gooftaa Yesuusiin harkas qabeera. Fayyarraa kaasa. Harka warra du'an keessaa si baaseera. Jireenya kee qabee warra du'an keessaa si baaseera. Onnee kee madaa irratti onnee Yesuus si madaa'e.